yin garamaleti ba fami ko paya ega warra maslaha jiru dunya divruhi na magalafati summa wallahi achitti egatta achitti dunya ratille egatta kana beka wajiro kana kesi jiru hundi kesan ni beitani ni beitan ولكن بيتا استاذ كنا استاذ كمال هيبو لين كمثال كم مثال ولكن سمبرت مثال كبا isin biratti misaala qaba isin yooma weellisaa fi geeraraa wayii du'e ka amantaa ima islaamaa kanatti hin erkanne torbee tokko 15 ji'a tokko waggaa tokko haasoytan walaakin namni islaamaa nama isinii qabsaa'u namni diin qabu tokko duunaan wammaa adarraa kun guyyaa tokko caraacarattanii waan hangaasaa laayibii hangaasatti tartan makaan han qabnu namoota akkasiiti tokkoffaa وان غبابا غبابا دبد رابوان علي ابو مصعبي انما توكوتي دريو يا دي ربي درنت حيات وكسبيكا نما توكوتي شريو يا دي ربي شرنت حيات وان دبد مو صراحه دبد قبري استاذ كمال يبو دي مكان بور دي مان ولكن تاريخك يفكي سي دي مون بربادون كان بيكا قبري ani fuudha ilmaan qaba ilmaan abu musaab jettan ilmaan tokko osoo irraan deemin fe'ate oromoo gubatee warra siyaasaa warra maslahaa ufii malee maslahaa namaa beeyne gubatee mana isaatii bahee achitti awwaalame sababa bor deemaa iftaan deemaa an hin beeyneef ka inni waan meeqa yaada bar saba kiyya kana bilisoomsee jedhe bar وابايه وحاسه قدي بازه مير سينا بيتن اوروموتين سبكي يغانا بلسوم سي يغيا توكنا دچي سا سندغدو يو اني كاده متات ابو مصعب كرا كان رنده بينا سن اورومو ابلسوم يد الله اكبر وابايه دب درم وابايه رنده بو هم بوله ورا بو كان ونجتين فرتشان كون وري مساليا warri kijiba malee waan biraa oomishuu hin dandeenye warri kijibaan ilma namaa wareeguu beektu warra boo'ichaan hin jette nu warra boo'ichaatiin leenca wallaahi leenca isiniifi miti namni gogaan shokolaataan as keessa qalbiin isaa shokolaataa ta'e namaa imimmaan hin buusu gogaan walaakin imimmaan jechuurra qalbii namaa tana keessa rahmataaf rabbiin alamaa kenne kana booya gogaan hattuun hin booyu mujrimni hin booyu sabsibeen hin booyu ajjeesaan hin booyu guteetaan hin booyu kanama saamu hin booyu kanama ajjeese waan ajjeese hin beeku jedhee waakkatu hin booyu li'annahu mujrim mujrimni akkamin booya warra dhara hin qabnetu booya booyi arra tanan aarra mataa naqda yoo arraan aarin mataa aarra as deebi'e waan gabaabaa isini dabarse inshaallahu dhaga'uu qabdan hundi keessan tokko nama galatoonfadhu qaba nama galatoonfadhu qaba ajjechaa ustaaz kamaal hiiboo kanarratti nama laala dhara tokko malee walqixxummaan dhaabate hayxi isaa haa ba'u jedhe dhara tokko malee hayxi gara tokko osoo hin goriin hayxi isaa haa ba'u jedhee dhaabatetu jira kadiir martuu galatoomi ulfaadhu kabajami hayxi isaa haa ba'u walqixxummaa dubbate kanan dubbanne lolee walqixxummaa dubbate saa naa jiraadhu lammaffaa aliyyii saabit keeniyarra jiraadhu atillee leenca haati deette walqixxummaa dubbate ebal hin goorre garan hin goorre haqa dubbate gandummatti nun galchine arsiin ganda jedhee nun galchine haqa arsiin gaafatte deebii qaban jedhanii warra nu wajjin dhaabate sadaffaa hamzaa sheejjaabir ustaaz hamzaa sheejjaabir galatoomi ulfaadhu
gabi jalmarro gafatame achinaqa gafatta le qahati dete gabi strategi qabu kayo qabu yo debin sijirate galaton kanarran ammo ummata shamara shawa ke sijirtu jira maqa isanin beku galatoma warri walqittuma ke sadabatan galatoma warri amalle osowa takambeinirra wanta kambeita hirribu ma kaatani ba galaybi ma sentani sheka qoranne sheenya kananu mali sin ol qoranne shekalle isini qoran qoranne waranalle kana bota isini qamnu ila kana beka isini galami kana beka amma misenjer kun matana hadoche jira bilbil matana hadoche jira abu musab si ega jirajet ani facebook abana chungu ya chalun do esan namni nabeku nabeka namni facebook kana dura bana tunjuru sila so hasa fe da kabade namni facebook kana dura bana tunjuru walakin din marran kab guya chalun do esan bobaye bana de facebook mo majadanu haga yero sanira haga makka kijiba ante haga makka dugate oromo ontot beka percenti di barra harki sagal tamnin beti chocolata nin betu la makana li chocolata inti botan kaban nabira chocolata nin betu chocolata nin betu argite il amalan jal marro rakayat odu jela chocolata kana bar jira uma man kabu kun ummata bar mal misala kabu bar ummata geography adunya tanarra daba mu kabu kunni argite jal marro rakayat no arabsa kale kabi jir rakayat no arabsa kale o madra tusfi kumunti kesa bota sin inkam no kana beka amma wan sinir sujira hawasa ken wan sinir sujira wan dalagun dalagan makana sin inkam ammo bota gari nisani sura ki yamatan se fida sura kana fida miskin warri gari warra abu musab meta katti malaibi nu bila seni peji nu hagudda tu jeru waqsimu billahi kanin tu sura ki yamattansa peji nu hagudda tu hasaki yam peji bi sura ki yamattansa fiti jer la makana bota sin kabo wallahi bota sin kabo oromo nille percenti di barra harki sagal tan bota sin kabo akana ti bek abu musab bin malak ni te him beitan warri ammo nasiha warri nagaha warri fayyak abu warri naga ka jalan bilbilena tihasa ya jiro galatoma ulama akinarra asati zarra dakatirarra wali na sa utijirra galatoma chocolata na mo abu musabin sati la abu musabin mali tanarwa la makana bota sini akasibbeka sadabba imma amma bilbiltani amma lugano fidi abu musab rugan ufidi abu musab ruga barbanna shirin abu akla gazetanyan al jazeera tagabrisun kamal ibodurata wadi kamar satellite in adunya qora to haga amma tahqiqat tijira wajjan basu tahqiq mal tu duga mal tu dara haga mal rufte bu yamala mat asfidi an yaro mi da senu kesat haga aqa kanat qora tu jira sarabi alamat tu arga atina gartu riba katena timbilbilin hirriba kaatiyana timbilbilin ani mal dalaga sini mari addu nama kuma tama nama kuma lama mari addu in mari addu mal dalaga samu kiya mari adda abu musa bon ki jiba ga defidu wan bor itisalfa tu ga defidu wan isin tisalfa tan ga defidu cinqan barbaajisu du anama facebook arati lallab abu musa beka facebook arati du fe akana ti arga ila angel de sa champasi australia timiti hadafa qab strategy qab aga ummani si komando wakasatan ummani arsi kawan kana nagafatan isine sadalatan kayo qamna hadara ak arsi tikamna oromon hundinu hadara so qab hadara sanin deme wan argi an hayube si samale facebook arati kamal galcho ka ustaz kamal kana tu isinin besus takajera messenger annun chinkina ani yo haga feten isin bilbila ultan bilo goda male messenger kesan in chakasu gar wan dalagun ratti tae gadda ar uma sitti me ar uma gadur sadik dami afur taati afur tami me gajette dage sima rasul ke na alayhi salatu wa salam guya gazwa uhud ya rasul allah ya rabbi jadebar ya rabbi
yo sahabat yafitte lammatan gabbaramtu jede ni bar aga yo sahabat yafitte lammatan gabbaramtu jede ni bar mira ke sayro senu namni wahintu bat wa sangabattani hadran godina no kan isinira fudan la makana bota kan qab oromon aslini fahamt bilbilani lenga fat incinqamina abu musab mali mal kulli shokolatan ammo hin shakashayti shokolata duranu da dami shakashaku warayo afan kanu shayneran jalana sautu jira hadara adunya kanarat afan chufnan jalana hasa bad e takkakan qamne yechu sinigalam jijjidan sinigalam wannukun tokum tok kai sini mudaga haitu ustaz kamal gadibat enu gadibat rabbi alama gadibat satarawna bi ummi a'yunikum jate sanina gartan kana isa kit kana walinin cikamina tokko kai sinim oromo kuta kuda tokko ka gandum man kamne an oromo da oromo ma ki ya aftakiru bihi ani islama islamu ma ki ya aftakiru bihi ani arsida arsoma ki ya aftakiru bihi kuni mal ti hamme sesiam an arsiye tum badika ban kabu bar maltu si hammesa sinammesin kunille taiget harar geyo finjed aftakiru bihi ka anni oromo ka akka oromo tian wanto ko kai sinii mujira oromo wanto ko kai sinii mujira ana magabab sajira ana kan miskina rabbi harka egatu kan argitani miskina qabeenyan qamne kan argitani isinii malaga siyasa انجلز افغانستان تدلايدي نغافر كمحلل سياسي تفاصيل سيهم سياسة سوفيتي برات افغانستان تدلايدي راشيا نغافر كأني اكوان كيس جروت سيهم سياسة لولا الدنيا تقفى في لولا الدنيا لمفى نغافر اكبر جروت سيهم سياسة لولا أما راشيا في أوكرانيا جدو ديم استراتيجي كبسو الدين ديم والله يكوان برجلوت محلل عسكرات سيهما نموني بيتنين بيتن كغروب بيوليتي كامل لولا ويتا ايغا لموكتي اللفا كاي وان اسم بافتن نبيتني مي أكان سنهما لولا كتي تمتل ربي عالم بيكا سني قد تأمون بيكا ها اسني كلامي لولا كتي تمتل نبيكا نم لغي سيهما موكا آكرام وما ادراك كاكيرك سنجل لولا الدنيا كانت رت امه كنت بلبل نغاف كل ولكن كرمو كان سيما جكس قام صوفا لا تغير اتحلل تنقم نمن دوئ سيدات ابو ملك فول بابافت دغاي ستي ما عمر اغي ستي ما جيدا ستي ما شوكولاتا كيتي كانا كامه وري غاجو اغي نجدت قبصو استراتيجي لولان كم قبصو حرب الاعلام كم كلاسا تكوما امته اورومو تين كانه تكوما امته اورومو تين كانه وياني كافني سني ملالا وياني كاف تكوما كانه تيكوتر اوفما ولتي غرغل له والهينه ها بكلمه قدام لنمان اورومو اجا بكلمه قدام كون بيبي اريا نوتي بيبي بي غرافي بي راغوري كفا ومالي جنن كانا نساتوري تي كونتوري ورهي دامي غديسا ورمان ترا ولين دولا جنو ولين تي غرغالي كون كا ابا كون كفا تي كونتوري استاذ كمالي بوني دوي ها ورمان غرا توكودن بكلاما قودامني اني سياسا حاجه انا في دايمنيك يوللو سنجل ديما ور سياسا رومو حاجه انا في دايمنيك يوللو منا كيسات كون استراتيجي دوتو اغا سياستنيا اورومو تو كون اوردوفينا كايون كاب استراتاجين كاب ثقافان كاب ايديولوجين كاب مبدان كاب ونيتك اكران سمو سين دودين ربي ور سياسا اورومو خلقي كان هوردوف ربي ور سياسا اورومو خلقي كان قابسون اورومو بلبلن كاب ديبو مالي تكرن تو بلبلن بن ربي عالم مالي علي ارجي جرجيدا ربي ور سياسا اورومو خلقي كان قفتي ديو ديبيت هين ارغت حقكي كان اسني كلام جيدا اسني قال حاسوني ان حاسو كل توكو سمبلي سومس نبتي ادي عبد التير واچكي تنجر
wareegamuu malee siyaastanyaa kanaafin duuta waan kee hin dubbatu. Cim warra suufaatiif kaarabaatii wajjin malee waan kee qadiyyaa kee sihii miskiinaa kana hin dubbatu. Waraabessi nyaatee haateetiif abbee iyyitee dhiifti. No. Kanarraa duroomuu qabna yoo sammuu qabaate. Warri sammuu isaa biloona of keessaa yaasaa caqafadhaasiniifna. Nuti amma siyaasaa kenna ni jijjiirra laala. Kanachachee karaa karee jijjiirra. Li'aannana muuyni nuu baalan jijjiirrata. Hundeen jijjiiranne malee. Siyaasaa garamte akka hoolaa deemnee gaala. Fuloon eboluukiyya jennu qabrii duunnu kana jalan deemnu. Jijjiirra bu'uumus abiin akkasii beeka. Akkamitti deemta akkaataa itti deemu. Steppii dhufuurratti isinitti mul'isa. Akkaataa itti deemu isinii ibsa. Tokko. Lammaffaa Ustaaz Kamaal Hibboo dubbannee jirra. Karoora inni itti wareegame kun bi'idnillaahi eeggadhaa hin jarjarinaa ganamaa galgalan bilbila dalagataa ooltanii yoo Abuu Musaab maaltu jira jettan Abuu Musaab waan nyaatu jechuu kanuma eega. No hin fudhu isinirraa kanaan. Hin fudhu kaleessa akkana jettee kijibaadhaa maalima kana rabbittu argaa isin jedhaa isin jalaan bayaa warqiinuu isin jalaan baane warqi bareedatana maal jettanii ifaan isii kun ija nama dhaamsaa baraa jettanii ana maniyyii bobboqoo hiitaa kana dhiisa isin jalaan bayaan isin hin dhooftan gariin keessan maraamiti warri abbaan nagaa han guddisi haati nagaa han guddifti namni man nagaa han guddisi naman tuqu amma isinii ka'aa kira tan akkana eeggattan mee laala kummantii kanan ilaala. Duraan warra abiyyiin ofirra kaawwattu nama arrabsa akka malee amma warra jaalmarroo malee nam tokko nama arrabsu warra jaalmarroo qofa nama arrabsa akka qabsoon istiraatiijiin qabneen argitaniimi namaa amanan hawaasaan amanan gaafii gaafatame irratti nama arrabsa bar gaafiidha kun bar mee waan kana nuu ibsan badii qaba hin qabu hin amanneen badii qaba hin qabu dhagee hin qoranna akkasii ayee keessa duunnee qorannaa malee jijjitan kana haa beekani. Kana haa beekani qoranna kana waan jedheef lammaffaa waan isinii Ahmad jedha Ahmad nuti amma asirra kaata fokkata daalacha mataa qori dhagaa isinii hima wanni tokko kan isiniin jedhu ammaan tokko Ustaaz Kamaal Hibboo wareegama Hacaaluun wareegame yoo ta'e akkana isin jedhu isin ammeessa sanii olitti wareegame. Akkamit jedhaa na gaafadha awwalan ila amma warra woboo ofirraa qabu haqeftu waraana mataa diimaa jedhee anattu isinitti baase garuu waan an isin gaafadhe deebisaa haqqisuu dhiisaa jalaan haqqisaa gaafiidha kun jibbansa keessanii ofitti ammeessaa deemtan malee ofirraa gadi hin kuttan akkuma isin nu tuffattanii warri qaadaa zim jettanii waraana miidiyaa wanna irratti baatanii haasoytansa laa makaana lakumsa taroona bi'ummi ayyumikum isinis. Nuti rabbiif jiraanna rabbi nu horata ajala kennallee rabbittu harkaa qaba kana beeka amma Ustaaz Kamaal Hibboo jawaarii geeraree huccuu finfinnee keessa taa'ee huccuu booratti ta'ee boba'ee osoo tuuwwan ummanni sheekotaa raahaan jirtu osoo jimsa garagalchitu osoo laandi kuruuzara liksisiin garagalchitu osoo mana biillaa irraan ijaartu dhagaye. Inni qofti utaalee ani saba koo akkanatti hin argu jedhee bosonatti uf gadi dhiise yeroo sanillee dhoogine bosonatti uf gadi dhiise isin himaa Oromoo jajjidan isin himaa dhagaa geeraree akkuma Hacaaluun geerarutti magaalaa keessa taa'ee geeraree uf gadi dhiise bosonatti galee bosonaallee hamilee ta'ee hawaasa ijaaree maalii ta'ee hawaasni kennau ijoollee shabaabaa qabsoo jettee itti duudde akka jiru. Eega siin nyaatame akkamiin nyaatame yoo jettan guyyaa isin ba'e eegaa akkaataa itti nyaatame taa eegaa maaltu isin cinqe hin cinqamina dalagaa teessan dalagadhaa isin qorataan jirtan nu haqa barbaanna haqiiqaa barbaanna waan rabbi jaallatu barbaanna kuni wanni nama aarsu hin jiru dharatii jamaa arganiif warri wannaa jedhu yeroo torbaatama hammaama seeni shintibeeta seeni lama kaana bootaa isin hin qabnu egaa. Geerara san fixatee xiyyiititti taree xiyyiitii nyaatee ture Ustaaz Kamaal Hibboo isin ammoo guyyaa tokko dubbattanii waan isaa Hacaalutti dabartan guyyaa tokko kalimaat akka dubbattan jedhe maal Hacaaluu miti Hacaaluun dhiira leenca mataa kiyya irratti ani eenyu hangaasatti dabartan
hangasana kana jede hangasana kana jede kun jiruke sanimit jiruke sanimit ugai sanihima ustad kamal hibbo wan ajalun argatenura argachu ka oromo oromo kuta kuda tonko gantumma barana lalla kamma gadiba wenna walla gantumma takatakan walla game ka kenite lalla barnom e shawa me ka kenite harar game ka kenite arsi me ka kenite guji me ka kenite borana me kenite gantumma lalla me nuti waita ajalun tu oromo kuta kuda tonko ti yine rawachi ne wanju ustad kamal imbe ka ta isintida batalla la gantumma warra gantumma arsin gantumma gantumma jetta kana jada qarqarsi kun strategic abachu qaba strategic abachu qaba namnumman bade ma argitani hitani ustaz kamalin nasir wanke dubanne jeda datti nasir dubai jiru nasir anu leje chura walqun namna inshallah wanjiru bade argitani hitani awwalan wajibni isinir rajuru awwalan masjid ijaru dura akka rabbitille wajibni isirin rajuru hati isa akka kubattu tasisu awwal wajib fi din alislam wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana rabbi hada fi abba fi tanse male masjid fi tanse argite hati isa tamanan qamne mana kirake sujurtu kubachu kubachu masjid hada isa tujira alladina yabnuna hajara qabla ayyabnu albashar وسوين ما نما نجارو ور دكا اجارو فدم سينغارين كيس سني غلامي اولا هادا اسيا خوبدا وان كيس جوت ركين اسين كيس جوت قبسيسا اي غاتي سا قبات وان صدقه الجاريه وان صدقه الجاريه الى يوم القيامه ديمو في مسجد قرقور روتي متي قصري اجاره مسجد تاريخ قبورميا كيس سني غلامي جيدا اكان سني غلام كايونا ديم تو قرقار سيسا بك بك انا ست ليني asittileni kamus kamalipo chocolate ciccirattu miti kamalipo kayon demo ka strategy umman ulama atidiate wan kanaratti dalagamu kab wari ammo garagara gruppite jila fulan jila shukshuka jila shakashiga jilzeltiye jilgaltiye jetugun warra waake sa shakalu barbadu male warra ustaz kamal hibbo ijaru barbadu miti wari kamal ustaz hibbo ijaru barbadu kayo to konsochona kayo to konsochona hara kubsimna hara amboda maltu ana wal marindemna wan kanate nama la masadina fera rai kanarat nasir afera Indita ka Nasir indita. Nasir ke indita. Nasir ke indita. Indita ke. Nasir kendida. Kendida valida. Nena. Nahu tabayi nadi da diifa ma nama bayi nada da. Şebekat
dalagaa tana Naasir aanulee faatu dalaga. Ummata hiyyeessa wajjin dhaabachuu beeknu dhibbarraa dhibbatti. Namoota hedduudha kan maqaa isaanii hin dhoofne. Mari'adhaa waliin dalagaa. Kiyyeessi isin affeeruu hin dandeenye wallaahi hin didaa. Dhiifama. Abuu Yaayaa isinillee hin didaa. Abuu Yaayaa isinillee hin didee jawaalli kee shabakaa Naasiriif Abuu Yaayaa kennee na didee. Een dide. Tamma raftu. Maadiri wallaa. Shabaa. Akkasii hin didaa namoota hedduutu ergate hin didaa. Abbaa Shullaa fa'a namoota baay'eedha. Waan kana ta'eef Naasiri sii bilbilaa wal qunnamnaa. Qarqaasi haadhaa kaayoon istiraatiijiin waan qabuun itti deemuun qaba. Haati qubachuu qabdi. Eegasi waan sadaqatul jaariyaa ilaa yoo milqiyaamaa taatuuf ijaaruu qabdan. Haala haati beeloytu waan nyaattu hin qabne, waan uffattu hin qabne, ani waan keessa beeku waan dubbiseef isinitti haasa'aa jira. Waliin dhaabachuu dura haadha qubsiisa. Eegasi waan biraa dalagaa. Kana irraa isin dhoogine. Walaakiin anattu dalaga jettanii saamicha hin dalagina. Waliin saamina. Bilbila. Ana bakka bu'ee waan akkanaa dalaga jettanii waliin saamina. Hayiriin baay'eedha tadalaydan. Baay'eedha tadaa addadan qabne dachii hin qabne. Walaakiin kana ammoo namni namummaa dhugaan rabbiif jedhe haadha haa qubsiifnu, haadha wajjin haa dhaabannu, saniin booda mari'annee uummata jiru wajjin isinii gadi baana. Waan kaayoo qabduun akkasiin nu beekaa. Namni na arrabsitellee. Uma adaraa kan arrabaatiin arrabsite akka mallas jedhe san malaaxaa jiran malee malaaxaa kanan tuqan jedhe zulmima ofii guuratti afooyinallee rabbi isin tuqini. Jabaadhaa rabbi isin haa jabeessu isin hundaan ni jaaladhaa. Walaakiin Abuu Musaab istiraatiijii qabsoo ofii warra ayyiin kaan siyaasaa Oromoo irraa ni jijjiira akkasi beektan. Wayita an dhufu lammata na eegaa waan an dhufuun akkasi. Akkuma hoolaa nama jala deemee nama saadaan oolu. Hoolaa miti. Nama baay'eetu ergate fuudhu bara taajuu faan ergate namoota hedduu Abuu Yaayaan faa hin dide. Altu fi haala xiqqoolli daa'imni seentii malee viidiyoo isaanii beektan mataa jiru. Hin didaara. Hin didaara. Nama tokkoon affeeraa silaa namoota qabxii qabu keessa Naasir Hoosillee si dide. Taajuutiin keellee hin didaa. Metaajuu kennaa ho'a. Akkasi jabaadhaa. Waan kana ta'eef jabaadhaa rabbi isin haa qarqaaru. Oromoon hundi tokko gandummaan hin jiru. Waan arganne waliini, waan dhabne waliini, takkaattiin ani isinii dhaamu, ani badaa akka ta'een beeytanii warri kaleessa as yaatanii iyyitan hujuu manatti hin godhinaa. Oromoon isin hin dhiiftu hujuu manatti hin godhinaa. Ana gam tolaa ta'e hagam badaa rakkinna ni qabaan hin waa akka dhuubar rakkinna kiyya kana jalaan bilbilaa natti himaa waan hin balleessa irraa deebi'a. Warri ammoo beejii Abuu Musaabiin arrabsinee guddifanna jettu Oromoon isin hin dhiiftu. Abada labadin kajeelina Oromoon isin hin dhiiftu. Parsantii dhibbarraa harka sagaltama akka nafeetu beekaan Oromoon jajjita. Waan kana ta'eef jabaadhaa rabbi isin haa jabeessu. Wallaa isin affeeruu barbaadee na didee Naasiriin fa'a Abuu Yaayaa fa'a namoota hedduu jechuudha. Galatooma ulfaadhaa shabakaa kiyya didee. Thank you. Warri ammoo dhiiga ustaas kamaa jettan hin cinqamina zim jedhaa ta'a. Hin cinqamina zim jedhaa ta'a. Ufiin dubbata dhiigni namaa. Dhiigni ustaas kamaal hiippoo yoon dubbatiin dhiigni nama biraan dubbatu sin jiraata. Hin cinqamina bilbilaan akkam taate si eeguutti jirra maal na eeyida. Ani waayee qabaa samaawaata irra sin jedhii taa'e. Istiraatiijii qabsoon ittiin deemtu wayita ilaana beeksisan hin beektan irraa barqan. Wayita aartee dubbii beeksisu irraan fahamtan isin qaba. Kanaaf waan ta'eef galatooma ulfaadhaa. Namni an dubbii keessatti illee isin miidhe afoo hin alillaahi wanni takkaattiin an isinitti dhaamadhu haadha ustaas kamaal hiiboo qubsiisu irratti mataa keenyarra gubbaa Naasir aanolee dubaa irraa jala qabee ilaa akir nama jirutti jechuun namoota baay'eetu jira kan maqaan dhoofne
istiinota beelayoota wajjin baay'ee dhaabate akka baalettiin beekanii miliyoonaan guuraa turanii galatooma ulfaadhaa rabbi isinaa kabajan taankiyuu.